Wanteen yookiin sikuriitiin jismii isaa tiksu dhikri irraa, ibaadarraa hin jirre yoo argatte, tadkhuluhu laa mahaala, shakkii takka malee ittuma lixa jedhe. Xiyya darbatame jechuudha. Addunyaan dirree waraanaati. Dirree waraanaa kana keessa kan summiin si darbatu jira, kan jechaan si darbatu jira, waan fokkatuun si darbatu jira. Yoo namtichi immoo shaaki silaah, meeshaa isaa qax godhee, hidhatee, xaxatee, gubbarraa haga jalaatti of marsee security godhe, laa yakhtariquhu, hack godhee seenuu hin danda'u. Ijji budaa, ijji haasidaa, massiin shayxaanaa, sihriin adda addaa cabsee seenuu hin danda'u jedhe. Wanni darbatamu sun seenuu hin danda'u. Seenuu hin danda'u. Yoo seene immoo, yoo seenellee sadarkaa qaba. Nama miidhaa cimaa irraan gahu jira. Haga sadarkaa fayumriduhu, isa dhukkubsee, fayaqtula, isa ajjeesu. Kama qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam: Al'aynu haqqun, law kaana shay'un saabaqa alqadar lasabaqathu al'ayn. Osoo wanni qadara Rabbii, murtii Rabbii cabsee dursee ka nama dhahu jiraate, silaa ija yookiin budatu nama cabsa jedha Rasuulli. Osoo wanni qadara dursu, murtii Rabbii, qadaa isaa dursu jiraate, silaa ijatu, budatu nama waraana jedhan. Akkasuma hadiisa biroo keessatti: inna al-ayna tudkhilu ar-rajula al-qabra wal-jamala al-qidra. Budaan nama guddaa kana fuutee qabritti galchite, ajjeeftee, wa tudkhilu al-jamala, gaala guddaa hagana gahu kana, wa tudkhilu al-jamala al-qidra, okkotee distii keessa isa galchite, ciciramee dhume. Kanaafuu gaafa seene jismi isaa nama garii haga sadarkaa ajjechaa, garii haga sadarkaa dhukkubsuu, garii waan irraa laale san qofa miidha. Fakkeenyaaf, funyaan itti bareede, funyaan isaa akka madaahu, madaahu, cabu. Yoo ijji isaa itti bareede, ijji isaa sun akka baddu, gurri isaa itti bareede, gurri isaa sun qaamarraa haguma ta'e haga sadarkaa gabbu'aatti jechuudha. Kana achitti laa shay'a, homaa nama dararu jechuu kana bira yoo achi as ta'e. Gaafa budaan kun qaama namaa seene, wanti ofirraa baasaniin maalii jette? Namni akkuma atu beektu waa'ee budaa, waa'ee sihrii, waa'ee falfalaa maalii kana guddisee dhibema guddaa wahii kan fayyine, musiibaa guddicha, balaa addaa ta nama qabatte wahiitti hiikanii akkasumatti qabatanii, nama tokko sihriin itti godhame jechuun kufee jira namni sun. Duniyaarraa badee jira. Amma booda namatti hin deebi'u. Sararatti hin deebi'u. Jireenyatti hin deebi'u. Barnoota akkasitti nama murteessee lafa kaa'ee jira. Wahaadaa galax. Budaan, sihriin, jinniin naw'un min almarad. Gosuma dhibeelee akka tiruu, dhibee kalee, dhibee bogoo, qaamni si madaahuu, saayikoon kee xiqqoo miidhamu. Homaa gasii sanitti hiikama malee waan biraati miti. Hin fayya. Hin fayya. Haga sadarkaa balbala shirkii fi balbala falfalaa hunda dhayxee, aqiidaan kee dhukkubsatee, toohinni kee miidhamee, qaama keetiin haga beete fayyi. Gabricha sheexanaa taatee, najisa dhuydee, najisa katabdee, akkuma dubbannee dabarsite jechuudha. Haga sadarkaa waan dhukkuba fofokkattuu keessa galuu sadarkaa san ilaalu miti. Shay taafih, inna kayda shayxaani kaana da'iifa. Shirri shayxaana dadhabaadha jedhe Rabbi. Ilmi namaallee dadhabaa godhamee uumame. Daciif fi kulli shay jedhe Ibnul Qayyim. Daar al-Hijratayni kitaaba isaa keessatti waa hunda keessatti dadhabaadha. Namni yoo beela'e hin dadhaba. Yoo amuma tana nyaatee quufellee amuma dadhaba. Yoo hirriba quufellee hin dadhaba. Yoo hirriba dhabellee hin dadhaba. Yoo boohellee amuma dadhaba. Yoo kolfellee kolfi amuma isa dadhabsiisa. Wama hunda keessatti dadhabaadha ilmi namaa. Wa khuliqa al-insaanu daciifa. Budaan namarraayi. Daciif, dadhabaa jechuudha. Kaydiin shayxaanaa, waan akka sixrii, waan akka massii shayxaanaa illee shayxaanarraayi. Inna kayda shayxaani kaana daciifa. Lachuu daciifa daciifa. Daciifni lamumaa waliin gootu yoo keessaa tokko dadhabaa isaa humna isaa gadi tahe malee. Yoo tokko irra humna qabaate malee. Kanaafuu budaan waan laaftutti qaama namaa keessaa baatu. Waan of cinqanii, of rakkisanii, balbala hunda dhaqanii, waan hunda haasawan taane, jechoota hin taane, gocha hin taane hunda keessa galanii miti. Kanaaf dhukkuboonni akka budaa, dhukkuboonni akka sihrii waan bakka guddaa kennanii fi of rakkisanii miti. Huma xiqqoodhaan yaalama. San keessaa jalqabni ulamaan Islaamaa budaa, sihrii, jinnii dubbannee dabarsinee jira mata duree kana. Garuu ka budaa waan takkaa lamatu adda godha. Karaa lamaani. Tokko addawaa'ul ilaahii. Qorsa yookiin qoricha yookiin dawaa gara ilaahiitiin dhufu. Wa huwa al-Qur'aan. Aayaata. Adkaara sahiha Nabi Muhammad irraa dhufe. Dhikrii. Wa nunazzilu min al-Qur'aani. Maa huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'miniin. Qur'aana kanarraa waan dawaa namaa ta'u, qoricha namaa ta'u isa keessa keenyee jira Rabbi. Lilmu'miniin, keessattuu warra isatti amaneef. Dawaadhallee rahmatallee. Damma shifaa'u fiihi shifaa'u linnaasi jedhe Rabbi damma. Dayma dawaa ilmi namaa kamuu irraa fayyadamu jedhe mu'minaa fi kaafirris. Wa amma al-Qur'aan lilmu'miniin, warra isatti amane. Kanaafuu Qur'aanni yookiin zikriin haga yaqiina keetii, haga ati itti amantu, parsantaa yookiin dhibbeentaa iimaana keetiitiin si fayyada jechuudha. Lilmu'miniin waan jedheef sharxii iimaana godheef. Kanaafuu karaan budaan itti yaalamu karama lama. Tokko karaa dawaa ilaahiiti. Suni aayaata. Aayaannillee Qur'aana guutuu qara'aa oolanii miti. Ka namni hundi haffazee qomatti qabatee ofii isaatiifuu ofitti qara'uu danda'u. Wanti amala dogongoraa ka aadaa nu ta'ee ummata keenya keessatti hafe, haga sheekni dhufee namatti qara'utti budaan hin baatu jedhanii yaadu. Namni yoo imaana qabaatee, yoo zikrii homaa haga beekuun, tokkoffaa jedhan ulama'ni, ta namni namatti qara'urra ta abbaan ofitti qara'utu irra caala jedhan. Yoo abbaan ofitti qara'uu danda'e, yeroo gariin dhogga jinniin, yeroo garii shayxaan yookiin budaan ni dhogga ofitti qara'u. Of wallaalchisaa waan ta'eef. Yoo sadarkaa san ga'e sun nama biraati. Dhibee nama birootti tarkaanfatee jira. Amma yujiibul muxxarra, nama cinqame. Namni cinqame abbarra namni cinqamu jira. Jiru. Dhibamarra namni dhibamu jira. Rakkatarra namni rakkatu jira isarra. Madaan ibiddi ibidda abbaa irra bu'e guba jedhani. Hanga ofii yaqqansu, hanga ofii dhukkubsatu, ofii isaatii itti imaanaan ofii isaatii of yaalu, namni haga isaatti isa yaalu hin jiru. Eenyutu haga kiyyan naa kajeela jette sareen. Kanaaf namni jalqabumaa yoo sadarkaa of wallaaluu, sadarkaa dadhabuu bira hin gahin, Qur'aana ofii isaatii suuraa Faatihaa, jalqaba suuraa Baqaraa aaya 5, Aayatal Kursii, Aamana Rasuul, suuratul Qalam, وإن يكاد الذين يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر، آية مسان gadi haga dhumaatti, aaya gara dhumaati. قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، قل هو الله، قل يا أيها الكافرون، haganuma jedhan ulamaan. Kana achitti yoo dabaltee kana caala of bareechuu barbaadde malee, of dabaltimaaf barbaadde malee, kanaa olitti wanni of cinqanuu hin jiru. Irri hedduun hadiisa rasuula Rabbii irraa dhufe aayata kanarra marsa. Kana achitti hin ta'u miti. Suuraa Tabaarakaatti dabaluu dandeessa. Aayata hedduu jira itti dabaltu. Ta budaa wanni wa in yakaadu allaziina yuzliquunaka bi absaarihimi budaaf itti dabalan ulamaani. Adkaara keessaa بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء، بسم الله يرقيك ومن كل داء يؤذيك، بسم الله yeroo 7 bakka silaalatu san qabdee jechuu. Kana achitti wanni of cinqaa oolaniif hin jiru. Hanga muraasa kana. Akkuma soo sagantaa waa'ee haqiiqaa jinnii keessatti dubbannee dabarsine, Ibnu Imaamu Ahmad yaqiina irraa haga sadarkaa kophee fuudhee itti erga. Kophee fuudhee bakka isin jirtutti. Kophee isaa itti erga. Kophee tanaan dhayaa jedhe. Kophee tanaan rukuttan hin baaya deemaa jedhe. Kuni wal caalmaa imaanaati. Sadarkaa imaanaatii wal caala. Akkuma Ibnul Qayyim Alwaabilu Sayyib keessa jedhan rahmatullahi alayhi. Albeen haga feete yoo qara qabaatte, irreen abbaa jabaa yoo ta'e malee murtu jedhe. Murtu. Haga jabeenna irree keetiitiin albeen tee waa murti. Irreen ambaan asitti al-yaqiinu wal iimaan, iimaana fi yaqiina. Albeen immoo qara qabdi, wa huwa dhikru wal Qur'aana fi hadiisa yookiin adkaara rasuula Rabbii irraa dhufe. Tun achitti ta dawaa Ilaahii. ilaahii. Inni lammaffaan ruqyaa. Ruqyaan akka Ibnu al-Hajar al-Asqalaani rahmatullahi alayhi Fathul Baarii keessatti dubbatetti, ajma'a al-ulamaa'u ala jawaazi ruqyaa. Ruqyaa gochuun nama akka dhukkuba dawaa jinnii, budaa, sihrii yookiin dhukkuba akka qaajjibbuu bofaa waddame yookiin waadame ruqyaa gochuun ni danda'ama irratti ulamaa'ni walii galanii jedhe. Ijmaa'a. Ruqyaa fi daawaan ilaahii garagara. Ulamaan gariin gargar jedhan. Ulamaan gariin warra tokko jedhu jira. Dawaa wanni Qur'aana fi hadiisa adda baasanii fi ruqyaan kun wantoota biroolee ka dabalatu jira, jechoota biraa. Waan athara yookiin hadiisatti hin galle, hadiisa irraan dhufin jechuu, yookiin waan akka dawaa baalaa, qorsa adda addaa illee makata. Kanaaf ulamaan gariin addatti baasan. Ruqyaadhaan adda Walitti illee yoo qabanii ruqyaa jedhanii rakkoon qabu ulamaani gariin. Kanaaf jawaaza ruqyaa, ruqyaan akka danda'amu ulamaani walii galanii jedhe. Ulamaan gariin wanni kun ijmaa'a miti. Seera ijmaa'a keessatti ijmaa'ni waan cabuuntu jira. Kharqul ijmaa'i waan jedhamu jira. Ulamaan gariin achi as khilaafni adda addaa waan ka'eef, osoo qarniin sun hin qarniin ijmaa'a waan kanaan dabriin mas'alaan biraa ta waan tana cabsitu waan kaateef, mas'alaa tana ijmaa'a jechuun ni ulfaata ulamaa jedhanii Ibn Hajar al-Asqalaani harkatti qabanillee jira. Garuu ijmaa'atti dhiyaatti. Ijmaa'allee ta'uu baattu. Ruqyaan sharxii yookiin ulaagaa sadi yoo guttatte ni taati jedhe. Tokkoffaa, an takuuna bikalaamillaahi wa biasmaa'ihi. Kalaama Rabbii wa huwa al-Qur'aan, wa biasmaa'ihi, maqootii isaa gaggaarii ta hadiisa sahihaa fi Qur'aanaa aayataan sabate mirkanaa'e. Isii tana yoo dawaa namaa goote, namatti qaraate, tokko. Takka. Wa an takuuna billugati al-arabiyya aw bimaa yu'rafu ma'naahu. Takka lugaa Arabaa tahuu, takka waan hiikni isaa beekamu. Afaanuma biraallee yoo ta'e. Afaan biraallee yoo ta'e, waan hiikni isaa beekamu dawaa gochuu. Yooma Qur'aanaaf hadiisa keessatti illee dhufuu baatte, garuu Qur'aanaaf hadiisa faallessuu hin qabdu. Yoo waan hiikni isaa hin beekamne ta'e, tamaa'ima yookiin immoo wantoota akka jechoota xalaasama, waan akka shayxaanni koodii shayxaanaan wajjin haasa'anii, lugaawwan shayxaan yookiin jinniin fahamu waan ta'eef, kanaafuu hin ta'u. Beekamuu qaba. Lama ulagaan. Sadaffaa.